Harka fuunee akkam jirtu daawwattoonni keenya nageenyi keenya kan kabajaa fi kan jaalalaa bakka isin jirtan maratti isin haa qaqqabu jecha. Odeessi keenya guyyaa har'aa egaa xiqqoo kan miira namaa jeequ ta'uu mala innis dhiibbaa mootummaan daa'ima ganna 17 irratti guyyaa wareegama caalu taasise viidiyootti aanuun kan ilaallu ta'a. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaa dhuftan subscribe gochuun maatii keenyatti dabalamaa jecha viidiyoo keenya immoo like gochuun nu cina dhaabbadhaa jecha. Kallattiimaan gara viidiyoo keenyaatti isin dabarsa. Hanga xumura qophii keenyaatti na waliin turaan affeerraa keenya. Polisichi duuba nakaachisee dhufe achumaan inni dhaabattu naan jedhe dhaabachuu didee tanaan nakaachisee deeme erga na rukutee achi ijoolleen turani achi jechuudha koottaa nakaasaan jedheen ani immoo waan itti qalladutti fakkaatee nakaasuu didanii dhufanii nakaasaniitu achumaan makalaakaan na dhufa achumatti nagatanii deeman. Sana ganaman ka'e ganama erga faazariin nakaase ganama jechuudha Hacaaluu du'ee naan jedhe Hacaaluu kamiin jedheen Hacaaluu Hundeessaa naan jedhe amanuun dadhabe achi ganama ka'e tanan TV'n naan banu dhugaadha achi uffata uffadhee caammaa keewwadhee tanan ba'e nyaatas qursii mana hin jenne ijoolleen karaarra jiru achi gara Finfinneetti jedhan ijoolleen nutis gara Finfinneetti deemnee achi ganama ergan ka'ee garuma mana Hacaaluu deeme safarri nagaa ture iddoo safara Hacaaluu jechuudha achi poolisoonni garagalanii dhufanii bukkee qabatanii achiin karaa gallakkisaa jedhani. Bakki itti rukutamte eessa? Achuma mana Hacaaluu fuuldura. Maal gootani jennaan? Yaa'u sana yaa'u ijoolleetu dhagaa darbachuu qabanii yaa'u nutis wajjumaan turre kaa ijoollee faana jechuudha achumatti. Kanaaf poolisii wayii duubaan itti fiigee dhufe achumaan garagalee naan ilaalu kana barbaadee naan jedhe. Garagaleen naan ilaalu na rukutee fakkaachumatti jechuudha. Achi dhiigicha sobee tanan jechuudha. Asirraa fuudhee tanan mataa koo irratti dibe. Akkana rukunne deebisanii jechuudha. Achi ammas ijoolleen dhufanii na kaasanii manatti na galchanii mana isaaniitti jechuudha. Achuma mana Hacaaluu fuulduraadha. Maal keessa rukutamte? Rukuchaan yaasidha. Jilbaa ol jechuudha. Baay'ee miidhameera moo baay'ee na dhukubaa jira. Kana bichoota wanti miilis gabaabbateera. Inni dakaas jeessoo baay'ee madeesseera. Jechuudha. Waan baay'ee madaa sadii baay'ee nyaara jechuudha. Eeguutu si geesse eessatti of barte? Achumattuu of bareetanan ture ergan ciisee jechuudha. Waan ta'e na beeleessee waan ta'e na dheebeessee achumaan achiyyuu okaa nyaadheera achumatti ergan ciisee jechuudha. Ergan rukutame okaa nyaadheera bishaan isa xurii dhugeera. Asin ture gaafa jalqabaa jechuudha. Riifaraala na galchanii guyyaa 12 ergan ciisee riifara naa barreessanii gara Xiquur Ambassaatti jechuudha gara Finfinneetti. Achittis ji'a tokkoof torban lama ciisee achi immoo gara kanatti ni erganii gara Ambootti jechuudha. Fayyiteetta waan jettu naan jedhanii manattis ji'a lama ji'a sadii waan ta'een ciisee homaa socho'uu hin danda'u. Xiqqoo ergan ture ji'a lama ji'a sadii ergan ture immoo na dhukkubee baay'ee jechuudha. Miilchessa jeessoo madeesse jechuudha. Innis na dhukkubee inni lafees gargar kan ba'e innis na dhukkubee. Achi riifaraala ammas deebiin torban lama ciisee ba'e samuun jechuudha. Baay'ee yaalii si barbaachisa naan jedhu san jechuudha. Yaalii akkamii? Yaalii gahaa si barbaachisa. Lafeen baay'ee immoo ni ulfaata naan jedhanii. Ijoolleen gaafa si wajjin miidhaman turanii lakkoofsa isaanii hangamii? Ijoollee baay'eedha. Lakkoofsi isaanii beekamu iyyuu baay'eedha. Amma safara kana iyyuu baay'ee jira. Safara Duwwaajaas baay'ee jira. Hayyee hordoftoota keenyaa viidiyoon keenya kanneen hangamaa ture. Egaan miidhaan daa'ima kanarra ga'e kan baay'ee nama gaddisiisudha. Akkasumas illee egaan guyyaa artisti Hacaaluun wareegame namoonni lubbuun isaaniitti wareegaman illee baay'eetu jiru. Kanneen miidhaan cimaan rakkachaa jiran illee hammam danuu akka ta'an illee ni beekama. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeessi keenya guyyaa har'aa asumarratti xumurama. Yeroo itti aanu qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaan tura.